Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota chaanaalii Tolman YouTube. Egaa har'a deebineetiin jirra. Namni akkamittiin ChatGPT fayyadamee yeroo gabaabaa keessatti dubbisa waliin ga'uu danda'a kan jedhu viidiyoo kana keessatti ilaalla. Egaa akkuma beekamu like gochuudhaan viidiyoo kana jalqabaadhaa share gochuudhaan barattoota garaagaraa bira akka ga'uudhaan asumaan isin beeksisna. Egaa ChatGPT fayyadamuudhaan konseptii bal'aa yookiin immoo barnoota tiyoorii bal'atu akkamittiin yeroo gabaabaa keessatti dubbisuu dandeenya kan jedhu as keessatti ilaalla. Egaa barattoota hedduu fayyada waan ta'eef viidiyoon kun barattoota kutaa 12ffaa intaraansiidhaaf qophaa'an waan bal'aa keessaa intaraansii dubbisanii qophaa'u soo sanaaf immoo waan bal'aa sana waliin ga'uudhaaf illee ChatGPT ni fayyada. Barattoota freshmaanii, barattoota rimeediyaalii, barattoota siinerii, barattoota buleeyyii jechaadha. So viidiyoon kun ni fayyada waan ta'eef barattoonni hedduun asirraa fayyadamaa isiniin jenna. Egaa ChatGPT fayyadamni akkamitti dubbisna? Wantoota garaagaraa hojjeta. Fakkeenyaaf asaayimentiiwwan garaagaraa, piroopozaala garaagaraatti illee ChatGPTdhaan hojjechuu dandeenya. ChatGPT gaafa laallu AIdha jechaadha. AI jechuun wanta tokko itti kennine wanti sun akka namaatti yaadee pirooses godhee deebii sirrii kan namaaf deebisuudhaan erga kana ta'ee akkamitti ChatGPT wajjin haasa'uu dandeenya. Egaa akkaataan nuti itti barreessine wanta san gaafannu garaagarummaa qaba. Akkaataan nuti itti gaafannullee akkaataa isheen itti nu deebistu wajjin wal simuu qaba. Gaafa gaafannu karaa kiliirii fi adeemsifaa'ee ta'een gaafachuu qabna. Jalqaba irratti ChatGPT promptii fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Prompt jechuun warri ChatGPT develop godhan gaafii namni irra deddeebi'ee gaafatuuf tekstii barreessanii warra lafa kaa'anidha jechaadha. Tekstii sana keessaa gaafii ati gaafachuu barbaadde yoo jiraata ta'e gaafii sana kilik gootee ChatGPTdhaaf ergitaa inni pirooses godhee deebii namaaf deebisa jechaadha. Kanaaf promptii fayyadamnee gaafii gaafachuu isa jalqabaate jechaadha. Maaliif karaa nutti hin ulfaanne barreessuu fi yoo nutti ulfaata ta'erree promptii fayyadamnee jecha predefined lafa kaa'ame fayyadamnee ChatGPT gaafachuu dandeenya. Especially barnoota tiyoorii irratti ChatGPT baay'ee advanced baay'ee hojjechuu danda'a. Koodingii garaagaraa hojjechuu danda'a. Piroojeektii garaagaraa hojjechuu danda'a. Asaayimentiiwwan dareerraa kaasee wantoota baay'ee hojjechuu danda'a. So kanaaf inni guddaan ChatGPT akkamitti wajjin communicate goone. Egaa namni tokko akkaataan AI yookiin immoo ChatGPT itti gaafatu garaagarummaa qaba. Akkuma akkaataan itti nuti itti gaafannu garaagarummaa qabaatu gaafuma tokko bifa garaagaraatiin gaafa gaafan deebii garaagaraa nu kennuu danda'a. Sababni isaa garaagaraatiin nu hubata waan ta'eef. So kanaaf akkaataan nuti itti gaafannu murteessaadha jechaadha. Daataa seetii garaagaraatirraa dhufeetu informationiiwwan garaagaraa fudhata waan ta'eef gaafa gaafii gaafannu gaafiin keenya clear ta'uu qaba ChatGPT gaafachuudhaaf jechaadha. Gaafii clear gaafannaan deebii clear bal'istee nu keessa jechaadha. Kanaaf gaafa gaafannu gaafiin keenya clear illee ta'uu qaba. Yeroo duraa yookiin baroota kana achi gaafa ChatGPT gaafannu tekstii laayinii 2-3 caalle barreessinee gaafanna. Amma garuu kitaaba tokkicha upload gochuu dandeenya jechaadha. Plus bataniin ni jira ChatGPT irra. Plus batanii san tuqnee tekstii yookiin immoo PDF upload gochuu barbaannu itti argine summarize godhiitii pointiiwwan keessaa hafuun qabne keessaa hambisanii wantoota essential ta'an include godhiitii PDF kana summarize naa godhii jenneen itti arguu dandeenya jechaadha. Kitaaba tokkicha gargaartu gochuutu dubbisnee fixuu dandeenya ChatGPTdha. Akkamitti PDF kan upload itti goona ChatGPT. Upload akkamitti goona? Plus batanii ni jira. Plus batanii san ni tuqnaa bakka PDF nu gecha PDF san upload goona. Then PDF kan upload goon inni process godha. Yeroo xiqqoo fudhachuu danda'a. Egaa 5 haga sanaa turuu danda'a. Gaafa kana turuu PDF san guutuu isaa fuula 100 qabaatu 200 qabaatu process godha. Erga process godhee waan irra ta'e summarize godhee yaada ijoo kitaaba san keessaa yookiin immoo PDF san osoo hin gadin yaada ijoo isaa summarize godhee fuula 3-4 caala irratti nu deebisee karaa salphaadhaan kitaaba san dubbisnee fixuu dandeenya. Kanaaf wantoota tokko gaafa bal'atee bira ga'uu dadhabne summarize godhiitii key pointii osoo keessaa nafin essential point bakka ta'e hunduma isaa summarize godhiitii PDF kana naa deebisi jennee yeroo gabaabaa keessatti ChatGPTdhaan guyyoota 2-3 kan nutti fudhatu yeroo gabaabaa keessatti halkan tokkotti dubbisnee fixuu dandeenya. Especially barattoonni kutaa 12ffaa tiyooriiwwan kanneen akka histirii, kanneen akka jiyoogiraafii akkaataa kanaan osoo dubbifame baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yeroo nu ga'uu dhiisuu danda'a yeroo dubbisnu so summarize nu gochuu danda'a.
Dabalees immoo ChatGPT'n baay'ee advanced kan ta'aa jiru gaafii naa baasi jenneen gaafachuu dandeenya. Fakkeenyaaf PDF tokko itti argine fakkeenyaaf ji'oogiraafii kitaaba guutuu kitaaba kutaa 12ffaa yookiin kitaaba kutaa 11ffaa erginee fi kana keessa gaafii intiraansii naa baasi jennee ChatGPT gaafachuu dandeenya. Gaafii babbareedaa akkaataa nuti itti gaafanneen gaafii nu baasuu danda'a. Choisii nu baasuu danda'a. Bakka duwwaa nu baasuu danda'a. Filannoo wanta hunda isaa nu baasuu danda'a. Dhugaa soba jennaan nu baasuu danda'a. Kanaaf gaafii akkaataa nuti gaafannu gaafii intiraansiidhaaf ta'u jettee gaafachuu dandeessa. Gaafii kompleksii jettee gaafachuu dandeessa. Gaafii barattoota kutaa 12ffaatiif ta'u akkaataa ati itti gaafatten gaafillee si baase. Gaafii 60 naa baase jetteen 60 si baase si kennuu danda'a. So kanaaf PDF itti upload goone gaafii intiraansiidhaaf naa ta'u keessa naa baase jechuu dandeenya. Gaafiiwwan tiriikii as keessaa kitaaba kana keessa yookaan PDF kana keessa gaafii tiriikii naa baase jennee ChatGPT itti erguu dandeenya. Gaafii tiriikii ta'an baasee nu erguu danda'a. Erga ChatGPT irratti haala kanaan gaafanne tekistiiwwan garaagaraa itti barreessinee PDF'wwan garaagaraa erginee fi ChatGPT'n wantoota garaagaraa nu barreessee lafa nu kaa'a. Egaa wanta inni nu barreesse kana yeroo intarneetiin hin jirre akkamitti orgaanaayis goonee bakka intarneetiin hin jirretti dubbisuu dandeenya kan jedhu opshiiwwan garaagaraa fayyadamuu ni dandeenya. Tokko bifa PDF'tiin wanta san qopheeffachuu dandeenya ofii keenya. Kan ChatGPT irraa san hunda isaa select goonee copy goonee bakka biraatti paste gochuu applicationii WPS irratti dhaqxanii dookumentii create new document jettanii achi keessatti paste gochuu dandeessu. Gaafiiwwan ChatGPT sana irra deddeebi'anii achirra dubbisuu ni danda'ama jecha. Inni kan biraa Notion applicationii Notion jedhamu jira. Notioniin wantoota hedduudhaaf nu fayyada. Kanneen akka schedule baasuudhaaf illee nu fayyada. Schedule achirratti baasnee Notion irratti schedule baasnee alarmii illee achirratti guurne sa'aatii keenya track gochuu dandeenya jechuudha. Pilaanii keenya achirra baasnee Notion sanarra track gochuu dandeenya. Gaafa alarmii guurnu achirra Notion sun alarmii nu dammaqsuu danda'a. So sanaaf wantoota garaagaraa fayyadamuu dandeenya. Notion irratti wanta san paste goone organize goone yeroo barbaanne achi dhaqnee dubbisuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf barattoonni immoo yeroo qaban iyyuu barattoonni garaagaraa yeroo dhuma iyyuu yoo qabaatan ChatGPT'dhaan summarize naa godhi jedhaniini yeroo qabanitti bal'aa konseptii bal'aa kitaaba bal'aa dubbisanii keessatti of ilaaluudhaaf kan inni summarize godhe sana dhaqanii Notion irratti paste godhatanii yookiin immoo WPS irratti paste godhatanii yeroo boqonnaa isaanii wantoota summarize ta'e sana dubbisuun ni danda'ama jechuudha. Kitaaba tokkicha fuula 5 fuula 6 kan caala irratti summarize gochuu dandeenya. Biyyoo sanaan taanes gaafii irra gaafanne irra deebinee boru gaafachuu hin qabnu. Istirii kan jedhu ni jira cinaa isaa istirii sana seentanii ChatGPT guyyaa gaafattu ni jenna. Istirii san sinii baa waan ta'eef istirii san keessaa gaafii gaafachaa turtan wanta hojiin haasaa turtan hunda isaa sinii baasaa itti deebitanii irra deebitanii dubbisuu dandeessu. Inni kan biraa ChatGPT'n jechoota paraphrase gochuu danda'a. Assaamintii dura hojjetame tokko irra deebinee assaamintii 2-3 gochiisuu dandeenya ChatGPT. Akkamitti akkas gochiisuu dandeenya jechoota isaa jijjiiriitii assaamintii kana naa deebisi jechuu ni dandeenya. Assaamintii maduraa tokko koppii goonee erginee paraphrase godhi jechuu ni dandeenya. Akkamitti paraphrase godha Ingiliffa jechoota badhaadhaa waan ta'eef jecha isaa jijjiiree nu deebisuu danda'a. So assaamintii sanumaa konseptii isaa sanumaa yaadni isaa sanumaa garuu jechoota garaagaraatiin nu deebisuu danda'a. So kanaaf tirikiin kun maaliif nu fayyada? Fakkeenyaaf bakka konseptii isaa hubachuu nutti ulfaate Ingiliffa isaa nutti ulfaate Ingiliffa salphaa fi ifaa ta'een nu deebisi jenneeni itti arguu dandeenya jechaadha. Clear and easy jettanii karaa barbaadan paraphrase godhee jechoota isaa jijjiiree si deebisuu danda'a. Kanaaf waanuma tokkollee irra deemnee akka hubannuuf jechoota garaagaraatiin akka hubannuuf namni akkuma beekamu jechoota Ingiliffaa hundaan beeku. So sanaaf kapasitiin namaa limitii jedha. Jecha inni beekuun akkas nu deebisu irra deemnee gaafa gaafanne jechoota garaagaraatiin nu deebisuu danda'a. So kana paraphrase illee nu gochuu danda'a. Assaamintii garaagaraa, piroojeektii garaagaraa, proposal garaagaraa waan garaagaraa paraphrase nu gochuu danda'a. So kanaaf haala salphaa kanaan akkasitti ChatGPT'dhaan qo'achuun dubbisuun beekumsa garaagaraa horachuun ni danda'ama. ChatGPT fayyadamuun Telegram irratti wantoota garaagaraa post isinii goonaa gara Telegramii @tolinaaf.tt kan jedhu Telegramii descriptionii viidiyoo kana jala seentanii Telegramii seentanii wantoota garaagaraa achirra ilaaluu dandeessu. Gorsawwan garaagaraa akkamitti qormaata hojjechuu akka danda'amu gorsaa outlaayinii barattoota remedial barattoota garaagaraatiif achirraan seentanii ilaaluu dandeessu. Waan dhaggeeffattaniif galatooma. Oraa bulaa.